Waan hunda keessatti barnoonni ilma namaa deemee as gahee, akkuma san ammallee waan waliin dubbatan keessatti, waan waliin argan keessatti tahitti akka zamana kana keessatti wanti fagoo jedhamtu hin jirtu lafa tana keessatti. Lafti dur yoo deeman ayyaama hedduu namarraa fudhattu, har'a sa'a tokko keessatti gahuu danda'a. Gidduun Makkaa fi Madiinaa dur bultii 12, deemsa bultii 12ti. Kara namni achirraa dhufu, Madiinaa irraa hajjiif dhufina, umraaf dhufina, bultii 12 karaa deemee Makkaan gahe. Yoo guyyaa tokko as oolee, guyyaa 2 as oolee, umraa ofii geeffatee, yoo umraaf dhufe umraa ofii geeffatee gaafa 2 oolee ofirraa deebi'e, bultii 26tti Madiinatti deebi'a jechuudha. Ji'a guutuuf waa hagam. Yoo hajjii taate silaa wanti as keessaa hajjiif dalagan hedduu waan ta'eef ji'a caalaa jechuudha waliigalatti. Amma Madiinaa ganama namni asii deeme Madiinaa dhaqee galgala asichi hin deebi'a. Makkarraa namni ganama deeme galgala asichi deebi'a. Yookaan Madiinaa irraa namni Makkaan dhufe umraa harramatee yoo dhufe galgala ishaa'ii salaatuu hin danda'a, Madiinatti deebi'ee umraa ofii Makkatti geeffatee. Kun hundi iqra'ii tana keessatti Rabbiin bilcheesse jechuudha. Osoo hin qara'ini ilmiin ilma namaa, beekumsi ilma namaa bakka kana gahee wanti yaabbatan ka lafarratti yaabbatanii deemanii tahitti akka makiinaa, akka baaburaa, ka yookaan qilleensa keessa ittiin bararan tahitti, ka akka bararaa, ka bahara keessa ittiin deeman tahitti, wanti kun hundinuu qaraatii tanaan argame malee osoo qaraatiin hin jiraatin, osoo barsiisa Rabbi nama barsiise kanaan hin jiraatin silaa kun hin argamu. Barsiisaa fi garsiisa isaati jechuudha. Nabiyyallahi Nuuhin alayhi salaam Rabbiin gaafa doonii ijaari jedheen garsiiseeti, barsiiseeti akka itti ijaaru, akka itti hojjetu, akkana godhi, akkana godhi jedheeni Rabbiin. Duuba warra duubaan dhufuuf barsiisa Rabbiin kenneefi wanti warri dur beekuu fi wanti ummata kanarraa namni beeku waan garagara, waan walitti dhiyaatu miti. Ummanni kuni ummata ka jennu ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummanni Nabi Muhammad lamatti qoodamti. Ummata da'waa jedhamti, ummata ijaabaa jedhamti. Qooda lamaan kana. Ummata da'waa jechuun ummata waamsaaf Rabbiin nabiyyii keenya itti erge jalallee awwaachuu dhaban. Idan isaan kun warri dide, warri kuffaara hundinuu ka islaamummaatti hin seenin ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laakiin ummata da'waa jedhamti. Ummata da'waati. Warri jalaa awwaatee islaama'e hoo ummata ijaabaa jedhama. Ummata awwaannooti, warra nabiyyii jalaa awwaati. Idan ummanni kun ummata da'waa tahitti, ummata awwaannoo tahitti, ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun hundinuu iqra bismi rabbika alladhii khalaqa jechuu keessatti geeffame. Mucjizaa diin kun qaburraa jechuudha. Kanaafuu gartee kuni mucjizaa diinaa kanaa beeynee Rabbi biraa dhufuu isaa kanarratti haa beeynu. Warri har'a beeku hundinuu ka musliman ta'in illee fadlii Rabbii ummata kanaa kenne kanaan as gahe kana haa beeynu. Itti ka'ee dhaamu asitti osoo hin geessine sochoofneen duratti Rabbiin kana beekee nabiyyii tokkocha godhe aalamatti erge. Kana beekee akka yaabbiinillee namni wal dhaqqabu, akka haasawaanillee namni wal dhaqqabu, laalchaanillee namni wal dhaqqabu, dhihaa fi bahatti, bitaa fi mirgatti. Fagoon akka gartee hin argamne beekee Rabbiin diinaan tokkochi, nabiyyiin tokkochi hin gaya, kitaabni tokkochi hin gaya, da'waan hin dhagahamti. Akka zamana duraanii gosa hunda keessa nabiyyii wanti Rabbiin erguu dhabeef, nabiyyima tokkochi wanti ergeef isatu tokkicha ottichaa. Kanaafi wassalaamu alaikum.